الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة رمزاء آمان وعنوان السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jaalawwan kiyya, akkamitti naaf jirtan? Nagee naa qabdanii? Rabbiin bakka jirtan cufa keessanittuu nagee isinitti haa ta'u, muraada keessan isiniif haa guutu, hajaa teessan walitti isiniif haa qabu jechaatiti, lubbuu tiyyaa fi lubbuu teessaniin waan tokko yaadachiisuu fadha. Sanii hadiisa bareedaa nuuraan barreeffamuu qabu tokkoon isinin ja'a. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, akkana fakkaatutti cufni keessanuu ni beeytanii, gaafa tokko Amiiril Mu'miniin Abii Hafsin Umar ibn al-Khaxaab alayhi min Allaahi ridwaan odoo Islaamummaa hin qeeballee, gaaf tokko lubbuun isaa tun akkanumatti isa kaasteetiti Rasuula keenya sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ajjeesuu fadheen isinin ja'a. Garuu Rabbiin keenya jalla jalaalu Rabbii qoma isaa isaaf bal'iseetiti iimaanaan qalbii isaa guutee diina Islaamaa kana akka qeebalu isa godhe. Eeganaa jaalallee Rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ka dhugaa san tahee jechuu. Haasofni keenya ka arraan tanaa nu cufaatu jaalala tanarraa eessa jirraadha. Mataa keenya nu cufaatu ifaa gaafannu. Rasuula keenya sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ni jaalannaahii? Anaa fi isinii fi Muslima cufaatu warra Rasuula keenya sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam lubbuu isaaniitirra, warra isaaniitirra, horii isaaniitirra, wahayyuu cufarra warra isa jaalatu Rabbi nu haa godhuun isinin jaa. تنا قافتك كما في الحديث الذي رواه الإمام البخاري في صحيحه رحمة الله عليه رحمة واسعة، من حديث عبد الله بن هشام رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وهو آخذ بيد عمر بن الخطاب رضي الله عنه. عبد الله بن هشام كم ربي الرهجالة توتي نجئ نتين كني نبي ربي وليني صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ترجئ، وهو آخذ حال نبي ربي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قباتهن بيد عمر بن الخطاب رضي الله عنه. حركة عمر بن الخطاب خنا قبو تري رسول لك صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم حالك أبوني نتين كنت ترجئ. فقال له عمر، عمر رضي الله عنه رسول ربي تيني صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: يا رسول الله، يا إرجما الله جئني، لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي. جئن يا إرجما ربي، لأنت أتين كني أحب الرجالة ما دا أفعال التفضيل بيق، أحب إلي جمكيتي الرجالة ما دا من كل شيء شوف وهي ترى إلا من نفسي لبوتي يمر الله. جئن يا إرجما ربي، أني أكاني إسنين كن أنا برتي جالة مودا، garuu lubbuu tiyyarra isinin jaaladhu, wahayyurra isinin jaaladha, garuu lubbuu tiyyarra isin jaaladhu je'in. فقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: لا جئن. نبي ربي صلوات ربي وسلامه عليه بأبي هو وأمي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: لا جئن، لك والذي نفسي بيده، أي أقسم بالذي نفسي بيده، إسا لبونتي يا هرك إسا جرتوتين غدا إني سن الله سنجا جل جلاله، حتى أكون همان أنتهتي أحب إليك الرجالة ما جمكيتي من نفسك لبوتي الراجئين. رسول لك صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: لك يا عمر جئين، هنتاني جئين، جالتي تيتون الله ننسي كدا إسا لبونتي يا هرك إسا جرتون جل جلاله hammaan aniin kun gama keetitti tahutti atiin kun iimaana dhugaasan, iimaana guutuusan hin amannee je'eeni. Faqaala Umar, yeroo kana Umar ni je'e: la'anta ahabbu ilayya min nafsi, fawallaahi je'e was Allahaanin isinii kakadhaa, yaa ergamaa Rabbii, atiin kuni irra jaalatamaadhaa gama kiyyaatitti lubbuu tiyyarraa. Wallaahi Rabbiinin sii kakadhaa, yaa ergamaa Rabbii, atiin kuni lubbuu tiyyarrallee jaalatamaadhaa je'en. فقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم الآن يا عمر. رسولك يا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أما أنتنا هنوت يا عمر جئين إيمان نقوتون كسيدو في حديث نوران بريفموك أبو كنا أبلينكي يك إسلاما يرو عالم تيجي قدان إبسو إبسين سأجائبا حديث كنا ور إبسرة إذا كنا توتو إبسي والله الذي لا إله غيره إبسين سي إني إبسي إممان نما ربي صدات الرابو إن أقري إممان سنيني جتشي إساكم بريفموك أبا عالم تيجي إمام الخطابي جانين رحمة الله عليه رحمة واسعة مالجي يرو حديث كنا إبسو حب الإنسان لنفسه طبع جيلال ilmi namaa lubbuu isaa jaalachuun kuni waan adii takka gartee shay'un xabii'i it is normal jettan gaa obboleeyyan kiyya waan adiidha garuu nama biraa jaalachuun filannoo fi sababaa jee irraan nuti obboleeyyan kiyya lubbuu ifii namni takka jaalachuun waan jirtu garuu nama biraa jaalachuun filannoo fi sababaanii رسول ربي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كأمر الرافدي وان طبيعي أدوه انتهيني جالل فلنو سنفدي مالي في جناني جالل الأقاء إلمنا ما أبليينك يك إسلاما لب ما إساتي جالتا نما جوا أمان تنا إنيو جالت لب إسا جالت غرو نما برا جالتون سببها في فلنو دا رسول كينيا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم عمر الراكفر رضي الله عنه وأرضاه تفلنو سني مالف قلبي نما أكاتا إسين إرا أمم ترى ججيرو هندن دي سوجي يروقنا جتشك نجلت ججو جتشك ناس فتح الباري كيستي أركتن حافظ أبو الفضل أحمد ابن علي ابن حجر الأسقلاني إيجا عالم تجودا كان جتش إسا في دي بودا ياد إساتي في دي إسال لتشو توفو ربي الرحمة هاقول رحمة واسعة. فقلت جي نيجي إيجي أنين كوني يرو درا ديبي عمر رضي الله عنه وأرضاه ديبسو غرتي أكاتا إتي أممي أبليسكي يك إسلاما أتي أين جالتا لبوكي جالت أتي أبليتي يك إسلاما أين جالتا لبوتي جالت أنيس أين جالتا لبوتي جالت نمج أفر يرو درا ديبسو بلشام مؤمن توتا غرتي إيه لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي سني أكاتا إتي أممي يرو غرو أبلينك يك إسلاما ترمتك تبر في التوء واللهذا تنتج جيرمي بر فوالله لأنت أحب إلي من نفسي جئني برلان فوالله لأنت أحب إلي من نفسي يرو مسني جيرمي يرو سنتي مال تتوتو عمر أكنا جيري جناني يرو دبيت انت علي غك أبيلالو أبلينك يك إسلاما سبب رسولاتي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم بلشام مؤمن توتا الدنيا في آخرته ملكاوي سبب رسولتي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم الدنيا في آخرة كيستو هلاك الرا نجابه ميسلا إنيو توتو عمر ابن الخطاب رضي الله عنه إنيو بيغا إنيو توتو رضي الله عنه جان غرو أمانتنا رسولتي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أمنوا إستلال غاك جنون أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب عليه من الله رضوان جالوانك يك إسلاما يروكنا رسولك صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم الآن يا عمر. قال حافظ ابن حجر رحمة الله عليه رحمة واسعة الآن عرفت ونطقت بما يجب أما أنتنا بيتي أما أنتنا وان جتشوك عبد جتني جئني رسولك صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أبلينك يك إسلاما جال لغرتني أمو ما أنتنا التبر أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب عليه من الله الرضوان جتشمبر صحابوتا عليهم من الله الرضوان ورا حديث أكا غارت أوديس كيسا إنني استوكون سنجا حديث إبشني في صدومي سجل نمدو نودبر سي أنا في إسنو إيسجر رجال تنرى أغتي رسولك إن صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم لبو تنينا نجالناني أكستوك أبناني سنين جابر نموتو همتجر أما أنت نيو أتي مولودين جرو جدي نسأل الله السلامة والعافية نمني أتي نجالة توسنجا نموتو همتجر بيتي غرو همنانتون رغاتو توتو إسي برباچسان إسننجا من يدعي حب النبي ولم يفد من هديه فسفاهة وهراء Falhubbu awwalu sharxihi wa furuudihi in kaana sidqan xaa'atun wa wafaa'u je'e walaloodhaan kaayee gurbaan. Gartee man yadda'ii namni himate gartee hubban nabiyyi jaalala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, garuu rasuula keenya sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam nin jaaladha je'ee himatee jira. Garuu falam yafid min hadiyihi, garuu qaceelloo rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam dhufeen waan takka bu'aa isaaf hin buusne yoo akkas taate maal jechuu? Fasafaahatun wa huraa'u. Safiih jechuun bara ay khiffatun fil aql, waan gadi jaleedha, waan ahmaq jechuu bara. Huraa jechuun BS jechuudha, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, waan tultullaa takka kan agarre akkas jechuudha. Falhubbu rasuula keenya sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam jaalachuun gartee falhubbu awwalu sharxihi, sharxiin duraa rasuula jaalachuudha sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa furuudihi, ammas rasuula keenya salawaatullahi wa salaamu alaihi jaalachuun waajiba. In kaana sidqan, yoo jaalalti ati himattetin dhugaa taate, xaa'atun wa wafaa'u, jaalala rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam waan isaan itti si ajajan san salawaatu rabbii wa salaamu alaihi ee jechuudha, baay'ilama isaaf seente san isaaf guutuudha. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, eessa jirraa jaalala kanaan? Obboleeyyan kiyya, lubbuu teessan dura lubbuu tiyyaaf kaniin dhaamu rasuula keessan sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam nassaraaniin isiniin ja'a. Nuti dhiirtooleen salaata subii wajjin akkamitti jirra, obboleeyyan kiyya ka islaamaa? Ee obboleettii tiyya, rasuula kee sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam nassarin maaliin? Ijaaba kee tiisachuudhaan, naamusa kee tiisachuudhaan. Akka dhalaalee taanii maraattuu godhatta rifeensa ifirraa yaastee suni kijibaan siin jaa jaalalaa miti. Jaalala rasuula keenya sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam jaalachuun bili ittibaa isaan jala salawaatu rabbii wa salaamu alaihi deemuudhaanin siin jaa, himannaanii mitiiti. Nuti naman tin kijibinaa jee rasuulli salawaatullahi wa salaamu alaihi, eessa jirra? Dhugaa dubbadhaa jee. Jaalala dhugaa jechuun ni jiraan isiniin ja'a. Rabbiin anaa fi isin warra sanirraa haa godhu. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, warra lubbuu isaatirra, biyya isaatirra, maatii isaatirra, ilmaan isaa, dhiiga isaatii fi foon isaatirraa warra dhuferra warra rasuula jaalatuu jiraan isiniin ja'a sallallahu alaihi wa alihi wasaabihi wasallam. Anaa fi isinis warra sanirraa rabbiin nu haa godhuuti. Rabbiin jalla jalaalu rabbii qalbii teenya jaalala Allahaatiin jalla jalaalu haa guutu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qalbii teenya jaalala rasuulaatiin sallallahu alaihi wa alihi wasaabihi wasallam haa guutu. Rabbiin qalbii teenya jaalala ahlul beeytiitiin alayhim min Allaahi ridwaan qalbii teenya haa guutu. Rabbiin jalla jalaalu rabbii jaalala sahaabaatiin haa'ulaa'i al-athaari al-akhyaari al-abraar min al-muhaajiriina wal-ansaar alayhim min Allaahi ridwaan qalbii teenya isaaniin haa guutu. Rabbiin jalla jalaalu rabbii warra ulamaa'ii jaalatu, warra daa'ii saadiqoota jaalatu san rabbi nu haa godhu. Anaa fi isinuu ulamaa'ii rabbaanii fi daa'ii saadiqoota irraa rabbi nu haa godhu. Haasawa isinitti dheereseetiin jira. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, rabbiin muraada keessan isiniif haa guutu, haajaa teessan cufaatu walitti isiniif haa qabu, addunyaa fi akhiratti rabbi isin haa milkeessu. Arraaf asittiin dhaabaa. Allaahumma salli wa sallim wa baarik alaa nabiyyinaa Muhammadin wa alaa jamii'il mursaliin wa aakhiru da'awaanaa anil hamdulillaahi rabbil aalamiin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.